kees ni nima yooni waan bareedaa harkees ni nima yooni waan fokkota harkees ni nima garuu obboleessaqii wanni deemamaa jiru wal miskiineessuutu deemaa jira baalagummaatu heddummaataa jiru obboleessaqii ilmoo teenyaaf waan akkam dhiisnaa beekuu qabnaati you young man you young man you supposed to know that wanni godhamaa jiru ilmaan keetiif waan nuti bira kutee boru wanni har'aan tana facaasaa jirru kuni boru ilmaan keenya bira ga'a. So akkamika assalamu alaikum jaani maqaa rabbii jalatti gidee namni dhukatee diraaga godhee nama shawwadee nama arrabsee waan fedhan godhanii naggaatee ta'anii miskiinummaa kadhatanii kuni amantii tuffachuudha obboleen kiyya. Hay waan fedhe godhi akka nama tokko ta'e itti gabbee taphaduudhaan hin keenya garuu amantii jala dhukattee maali gaaboo naggaatee ta'anii dila kana cufa. Come on man anu kan ishee anu kan addaan hin beeka anu kan hin biyya faranjii guddadde kan addaan hin beeka roongi viraayiti. Karaa nagaatiin hubachiisnee atis qawwee san ta'e lafa kaa'ee. Karaa nagaa maali qaallicha maraatee deemaa huccuu darbuu deemu what the fuck man he's drug dealer bro he's a drug addict. No bro you don't use it. What do you mean you don't use it? Adeera kiyya jimaa kameetii fi akkasitti huccuu maraatee manaa kibbaa kan. What's wrong with you? Who says Jima is drug? Mano ni satu sana ka wema. Ani mano to komplesa kiyya durano mano ana vivu mano na matuke demu jiru. I hope everyone understands you debate ka wema le. Garu? No, I don't need everyone to understand me. When ni be hook up to ko jiru. Everybody doesn't have to understand me. Ka understand nagoru ko khasammu ko male khasammu kam ni understand nagoru ko malif jannani ummanni sammu kam sun dubarra jira ummata suni ammo warra duro goda jirta disa firakhenya disa namagari disa make away la amma anta janda bra tv tawan bra danta saati wani takana ngalchine jollen ne ngadasan wallahi TGN san birri kuma dibba lama galchee fi Zaki Dalat birri kuma dibba shan galchee Sabboontuun birri kuma dibba waan guyyuma tokko keessa maallaqa gara miiliyoonaa walitti qabne guyyaa takka gabbahee daqiiqaa takkaaf shukran nuun hin jenne hawaasa dila kanaan baga suniin ta'e kun baate hin jenne. Ati akkasii galatoonfatuuf gootee fi turan. Lakki wanni kun hundi taa ture. Namni gidee nama waa godhu galatoonfachuu qaba. Karaa itti galatoonfatu qabare neebi amma yoo keessaan ta'ee jiraate. Lakki badoo wallahi wanni akkasii. Waan takkaa jira beekaa qawwee malee waan takkaa jira laal. Akkanan itti yaadu akka kiyyetti si galee namni gisee yaadu amala mataa isarratti hundaa'ee yaada. Dirqama sila amma akka ati Hamzaa Jibaan kun akka sirnaati ilmi namaa tokko gisee toloo namaa oole aboo galatooma. It's magic word si galee bakka nama tokko ta'uu jechuudhaaf galatoomii. Galata nama rabbi nama galatoonfate rabbilee galata rabbi beeka haa ta'u garuu namni akkaataa qaba akka itti nama galatoonfatu qaba amala abbaarratti hundaa mama bayaan immoo badalii hodhogaa yoo namni yoo namni keessaa yoo gaafatee jiraate Allahu a'lam yeroo hundaa lakki no namni la bakka kanatti qoy bakka kanatti yoo namichi kun jalqabuma badho nama waan kana durillee hin qabne ta'ee nama waan kanaaf haarawaa ta'e rakkoo takkan qabu namichi kun yoo dur booniyyeenis galatoomi waan isiin gooti haannaa wayii kanateef galatoomi hawaasa hundaanuu galatoomaa jecha as ga'e ammas jechuu dirqama qaba yommuu namuma dur waan kana ol baaseetu godhaniifis godhuufi baataniifis walqixate rakkoo qabu garuu guyyaa itti himamee godhi boo kunoo risiinillee kunoo. Hamza karana ti dem sirrim tila dhaggeeffadhu anaatti himaa. Amma fakkeenyaaf gaala maama namni dukkaana banatee qoga Hamza keenya la atis gidee sibira jiru suni akkana gadi baatu ni khofalta gidee namni sibira deeme immoo irraa dubbachuun faayidaan qaba akkuma kiyyatti dhukkaasuu qabda turte garuu dhukkaasni ni sodaattee na jala dhufatteeti atis fuula garsiista Hamza dhaabi waan akkanaa kijiba akkanaa kana yoo dhiira taate nama fuula dura jeebire duubaan jeen Hamza. Hamza duubaan jeen akka kiyyatti fuula dura dhaabbatu jeen. No, dhaabbatu gaa Hamza. Gizee isa bira jiru na dhagaye jalqabaas Hamza si qabee qoyga gidee qabamte laal dhaggeeffadhuuti sanboota deebisana deebisa rakkoon qaban sirraan callisa garuu yoo dhiira taate sila nama balleesse wajji teessee khofaltee maal sii godha maaliif ittiin dubbatiin mana kana keessa jira ana agarraan fiige si agarraan immoo si hojii taa'ee khofala waay amma isa duuba maa dubbachuu barbaachise taakka jedhe kalamada ammoo namni dukkaana banatee sadaqaa yaa rabbi sadaqaa na buusaa jiru
rabbi riskii isin kan nu jee ummata guutu eebbisuu qaba ture maaliif jennaan sadaqaa kanatu jira this a fucking sadaqaa obboleeqi namni sadaqaa kanatu hoggoyyu qoygaa adeera kiyya hamzaa keenya gidee kaallichi jiru hin dubbanne amma dubbattaa na bira booyin gaatii sin booyin itti fufi haadati ani booyin sagantaa biraan ani takkaa booyin beekun hin boochisa malee takkaa booyin beekun barri walalootti gootee nu wanni sagantaa qabna tarataraan haasoyna gaa hamzaa keenya tarataraan haasoyna amma sila waan tokko as jiddu sibee isaa qoygaa jecha tokkoon nuti illeeni sagantaa biraa waan qabnuuf tana dafnee jecha lamaan goolamne achi ca'uu barbaanneeti furadhu sinjeeti siyyana callise hin dubbanne akkam dubbadhu gaamsa lakkii bar lakkiin jeeti waan kana keeysaanillee itti himeetiin anamma an dubbadhee atineele dubbatteef jette ati waan kana jalqaba as jala turte anumaa kaaseewu gurbaan narraa dhiisa akkana jennaanuma dhiifne ammaasi keeysaanillee boo wanni kun haqaa ummata kana gabba higalatoomi jeedii risiida mucaatis addatti itti ergee kamiyyootis addatti itti ergee gabba higalatoomi viidiyoo waraabiyyeetiin waa hundatti himee hayyeenaan jee achumaan kutee dhadhaa obaase maaliif akkana gootee jennaan awoo yaaqii wanni dhumuu qabaa jee hayyee jeetiin ignoor godhee dhiiseef gaafa namni waywaatee osuma beeytuu dhiifta yeroo garii musha cuurraa saaqanii kakee kana hudduu qullaa nama tumuu fi Hamza laal ati dhiistee osoo hin taane namaatu sin dhaggeeffanne nama laafaa jaanis ilaala intarneetii kana gubbaa namu ati nama laafaadha nama gartee sadaqaa gidee namni kadhate waliin qabee dhufee yaa Oromoo keenya jedhuuni malee you not strong man ijjannoon qabdu Hamza dhugaa sitti mana kobbaleessa ijjannoon kee ni jijjiiramta oggoyyuu because dhiirti waan irraa ajjate dogongora suni namatti himeeti sirreessa malee lakkii arraan tana dhiisee wanni ja'amu hin jiru Hamza keenya laaffina qabda laaffinni sun intarneetii gubbara namuuni beeka Hamzaan garaa laaffataa jennaani ati dhalaanu jaalala malee namni jechoota kee bu'aa hisaaba miizaana guddaa hin qabu maaliif hin qabne because ati nama jaalalaa ja'anii namuu sirra viizaa sirra dhaanii jiran chaappa so nama jaalalaa namni tokko hin dhaggeeffatu waan jaalalaa malee ati namni kasi dhaggeeffatu gidee sadaqaa kadhattuuf si dhaggeeffatan gidee gartee ummata garaa laaffattuuf si dhaggeeffatan maaliif jennaan sitti faayidoomu jiran waan gaarii immoo waan gartee dhorkaate waan gartee dogongora ta'e yoo dogongorteeni boodee basi jaanni si biraa kutan maaliif jennaani because ijjannoon kee waan jijjiiramtu jecha namni sin kabaju maaliif sin kabajne beekta because ijjannoon kee dhaabbinna hin qabdu that's the truth Hamzaa keenya dhugaa sin jaaladhaaf sitti jira maaliif jennaani amma qaallichi ni fiige gidee nan dhufe maaliif fiige because ni beeka waan inni sadaqaa kadhachuu deemu kana quraana jala dhuqatee suniin jalaa diiguu deemaa fiigaa kute he knows that hayyega akinje waan tokko sitti himu ejjennoon kiyya maali beeyta ejjennoon qabdu naan jette malee hayyee dhaggeeffadhu gaa haasooyteemi Hamzaa keenya dhugaa sitti hima namni ilmoo dhale cuftinu amma deewoon tana maal godhu jirtan tokko silaa wanni barsiisuu qabdan namni biyya rifuujii jirtan koondoom itti faayidooma malee ilmoo calmattanii hortanii nuti isin hin guddisnu maaliif jennaani ilmoo we are not pharmacists bro we are not pharmacists yeah no is a knowledgeist you're not pharmacist you're a knowledgeist there is a difference knowledge information waliif dabarsita knowledge amma namni tokko dhukkuba akkan arganneef waan akkanaaf irraa eegi jaamee himamu wanniin akkana jedhuufi because nama sun qofa osoo hin taane ilmoon dhalattullee rakkoo harkaa jirti baddo wanta ilmoon dhalattullee rakkoo harkaa jirti rabbii keessa sodaaddaati ilmoon akkanuma dhalataa jirti ilmoo tanaaf hin yaaddanii namichaaf yaaddani ilmoo tanaaf hin yaaddanii ilmoo namni biyya rifuujii jiru maallaqa hin qabne akkamitti ilmoo horta ilmoo jechuun maallaqa barbo hojii tuurafi hayi jaahunu maraachuu hamsa darbaas koy baarafa kaayoo qabda kaayoo ta'ettiin fuftu kaayoo qabna wanni biyya rifuujii dhuflee maaliif karaa bal'aa deemuuf malee ilmoo achi dhallee rakkoo keessa baanee Oromoon deeggara nutu ilmoo hin qabnu wanni ilmoo hin qabneef because maallaqa dalagannee ilmoo teenya jiruu bareedaa goonaa waan abbaan keenya nuun kennine nuti ilmaan keenya kennina that's the purpose of dhalachuun baadoo dhalachuu jechuun waan nuti hin harkatin ilmoo teenya kennuudha baadoo keenya. Suni dhugaa keeti amma bakka sidee garuu jira akki ati baantu as society namni tokko society guutuu keessattuu nama tokkoo fi lamaa fi sadiitu idaamee ganda ta'e hawaasa dhaga biyya jijjiirama sii galee yoo jalarraa sirreessaan deemne kana jechuun hin horinaa jechuudha miti
rakkoo abbaan harki ilmoo hin harkinidha waan kana dhootan illee bari meeqa jaalal qawwe badoo amma ejjennoo amsaan ejjennoon qabu ati jette san inni ejjennoo qabu asii ibsuuti san booda sagantaa if dandeessa qabnaa irraan tanaa sagantaa sanitti deemnaa hamza difeensi irraa godhuu ni dandeessa qawwee malee kirbaas cabsuu hin danda'u irraa dhorke waan isaa saniifin deebisaa bareedaan deebisaaf ilaal qawwe ejjennoo hin qabdu jettee miti ani ejjennoon kiyya maali beeyta akka kee kana gabbu'ee jiruu namaa laaqaan oolu wanni waa hundumaa'u bakka dhugaa argee dhugaa himee bira kutuuf bakka caljee bira kutuuf namuutu itti yaadeeti waan arra godhachuu qabutti karoora baafatee gad dhufe an akka kee kana gad dhufee jiruu namaa taan laaqee taan irraa lallabee bultii namaatiif maal jee akkana waa hunda quba kaayuu kanarraa hin haajaan qabne saniifiin ignoor godhee bira kuta wanni ati laaltu ammoo dadhabina dhugaa namatti nimu adeeroo jiruu namaarratti ilaal badoo arra waan karoorfate qabaa jaaketaa kana kaatee suufa qonyeerra kaatee qobjii akkasit dhufe karoora wayii qaba qawween gizee dhufee badoo kana horsaatti dhiibee karoorri kee kana ati dadhabaadhaa ijoollee tana walitti qabdee maali jettuun siitu karoora hin qabne siituutu hojii tee dhiisee dhufee hojii karoora ilmi namaa karoorfatee dhufee asirra taa'u laaquudhaaf gad dhufe malee ani karoorri kiyya isa kana kanaafin abbaan fedhe dadhabaa ta'ee jabaa ta'ee beekaa ta'ee zimjee itti dhiisee kee bira kuta garuu osoo waan kana atuu irra deebitee if sirreessiteen siin jaan amma immoo wanni ati jechuu jirtu tunu wanni ati amma jechuu jirtu tunu dogongora dhibba takka faamilii hawaasa Oromoo kana jalqabarraa hawaasa tolee qaceelee asin gahini ati arra guyyaa keessaa hin qaceelcha jettee miidiyaa kana gubba kaan arrabsitee kaan maarree haadha keetii jetteeni kaan gowwaa jetteeni kaan maarree kaan ati dadhabaa jetteeni arra if maraachuu jirta ifii teetiifu amma osoo beeytu akka naman beeyne waan gootee ignoor gootee bira kuttu qaba maa waan haalli yeroo sirreessuu jira waan ati gabbaatee kophaa ta'e iyyitee sirreessituu miti. Rakkoon qabu wanni amma jettee character assassination jedhama ani waan hin baradhee I know this shit character assassination jedhama so wanni ati goote arraba fiddee ani wanni jee ijjennoo teetiin haasa'e malee arraba annaman arrabsu. Annaman arrabsu garuu qoosan marrabsu. Awwa mana kiyyatti edaawwan bakka goote intala haadha sala intala dhalaatiin maal jettee halgadda mana kiyyatti. Hamza gidi ati dubbatu si jalaa callisee miti taraan dubbanna gidi ati amma waan cufan irra keessi si jalaan dubbanne dha ni eegeemi kabajaa jechuun sun. Ani amma ijjennoo teetii fi jiruun tee waan adda addaati. Ijjennoon ati tiktaa gubbarratti qabdu hawaasa keenya balleessu jira malee hawaasa keenya hin tolchi taakka. Hawaasa jechuun maal jechuudha? Namni laafaan nama dadhabaadha. Namni ijjennoo hin qabne murtii murteessuu hin dandeenye yoo murtii murteessitee murtii suniif duba deebite ati dadhabaadha. Dadhabina jechuun sun jechuudha. Arrabni waan birooti. Nama si arrabse rabbiinu maal sin jaa nama si dhee akkuma si dhee suni dhee sin jaa nama si arrabse akkuma si arrabse suni arrabse because eye for eye waan jaam tokko jiru. Wanni naan akkas godhuu fi because namni kun si arrabsee ka'eeti gidee ati jaljalaa jette boru khaburoo daffaree si dhufa. So maal goota gizee namni tokko si arrabse maal goota arraba isaas kudhan dachaasteeti kannitaaf jechuu khaburoolleen akka statementii fudhatu. Taakka jedhe. Kalammadaa immoo ijjennoo jechuun maal jechuudha? Wanni ati gootu tiktaa kana gubbarratti miskiinummaa walii qabu malee tujjaarummaa wanni walii qabde takka illee hin jiru. Wanni walii qabdu namni si bira dhufa miskiina harakkate rakkoo himachuu malee namni enerjii walii dabarsa. Addunyaa tana keessatti yoo ati nama alaanaa hojii oolte alaanani sun sirra dabara. Yoo ati nama miskiina oggoyyuu dalagatu feene maallaquma laaqanna adama na gargaara itti walii qabdu taate atis energiin kee sunumata because energy transfer. Toka kutaka bado hii ninde bisafiko ne vitafiko programa kesa nda sinna ndema la energy transfer goda bado la daka dubisa energy jechuni namni walid dabarsa we pass on energy from one another yo hattu wajolte guyyaa tokko hatto minni sun osuma mucaa kumaali kuno goyu dabara fete tati saatu khafan kam yo nama barate yo jidemte mo yo nama business qabe yo jidemte mo business ideology su yada because sid dabara energy ni sanisu ta wanni nani jechaa jiru wanni tiktaa kana gubba eegan tiktaa kana dhufe wallahi na amana wannummaan influencer jaamtan cuftinu miskiinummaa influence godhu jirtan malee dalagaa hawaasa miskiina kana Hamza yoo hin gargaarre guyyaa Hamza nabichi waraabaa jiran mee waan kana qawwee ati mataan kee akkamiin laala Hamza kawwee booda dubbatu deema kawwee ani fita summarize godha fitalaan
Wanni nani joo jiru dhaggeeffadha. Miskiina deeggaruu jechuun maal jechuudha? Nama ija hin qabne, nama harka hin qabne, nama dhukkubsataa. That those people deserve. Siigaltee garuu nama kondoon malee fadhii isaa facaasuudhaaf dhalaa wajji rafee ilmoo facaasee qaba gaafa tokko ni sheenoo itani maaliif isheenoo? Maaliif isheenoo? Ilmoo ati dhalteef isheenoo? No, kuni dogongora ilmoon teeti miskiinummaan immoo waan itti dhalattee miti waan keessaa baatu daleedee keessaa baatu onnee si barbaachisa keessaa ba'uudhaaf garuu yoo teessee Oromoo maal jette? Yaa Rabbi tufne tujjaaromsi Rabbi sin tujjaaromsi yoo gabbaatee daleede malee gartee soo Oromoo keessa sheekninis ta'ee gubboo sheekaa kan teeti sheekni maal siin jaa aboo qaallicha kana guyyaa keessaa tujjaaromi ayisuusuu bitiif viizaa Ameerikaa geessiif mucaa kana guyyaa keessaa tujjaara addunyaa godhi siin jaa jechuudha. Adeera kiyya qaallichi sun silaa eebbisaa dalageefiif tujjaara ta'a. Sheekni eebba sii godhe suni silaa eebbisaa sun dhugaa ta'ee ifiif dura ifiif godhe malee siif hin godhu. Okay, wanni jechuu barbaade miskiinummaan as gubbaa isaa jirtanii jechuudha. Osoo eegalle dura yaada keessan lachuu hubadheetiin jira. Atis Hamzaa ejjennoon qabeechaanii atis ifiifuu kan keen beetu jechaadha. Ati gowwaa waliin jettan. Dhugumatti yoo deebine isin lachuu waan sirrii jirtan tokko jira. Sidii galee akka dhugaa yoo deebine. Naafaan hin qabna hagan fitadhu. Hamzaanis namuu dadhabina mataa ifii qaba. Hamzaanis gowwummaa mataa isaa qaba. Gowwaa atis gowwummaa mataa keetii qabda. Gowwaatillee isin lachuu walirra jirtan. Garuu haqi isin dubbatu jirtan maali? Hamzaan nama miskiina fidee gisee gargaaru nama tokko daabboo itti kannura daabboo akka itti dalagan haa barsiifnu rakkachuu waanuma jiru sii galee namni namaaf do'aadhaa waan jiru tokko saniif rakkataa fidee as gubbarra gargaarsa malee dirqama haga takka illee hin qabu. Hamzaan jireenya mataa isaa qaba. Si galee atis qawween immoo namni tokko hormaatas ta'ee taraa takka namni rakkatu ni jira rakkatanii hoggaa os bahan booda akka soosaayitiitti wanni kun addaapteeshinii irratti amala nutti haa deemu jira akkami sirreessuu qabnaadha amannis si galee lachuu waan sirrii qabanii jira akkuma dadhabina mataa isaanii qabanitti soo tanaafuu ni gaarraa fi guyyaa biraa sagantaa godhannee sirriitti irra bal'inaan ibsina sirrii ta'uu keessanis haasoni lama sirrii ta'uu hin danda'u tokko miskiinummaadhaan immoo tujjaaromminaadha kam jala deemna both of us cannot be right. I'm just trying to tell you my opinion bro. Jaitii miti amma yaada kiyyan ibsatu jira. Yeah, but opinion in bias. Amma jaarji godhu osoo hin taane no qawwee I'm not here to judge wanni beekuu qabna. Sagantaa mataa keenyaa qabna. Sagantaa dhiyootan haga itti jiru san amma isin hundinuu warri dhiyootan keessa hin jirre dhiifama wajjin lafa nu qabatanii qawwee sagantaa siif hin qabaati. Si wajjin ati tokko waan isirra agrii ta'u jira si galee si wajjin yaada keetii juwaanii walii galuu jira. Bal'inaan isteejii qabeeji. I'm serious. Wallahi kawe. Nakifaduka. Wallahi bado. One day you will appreciate me. Wanina ni jo. I'm still. Mata khiyafi miti yani. Ani ummanni khiya yo makinati yani Gaza nitinaku barbada akka garte amna dheeraa deemaniif. Isin immoo wanni namni godhaa jiru Gaza irraa haku jira akka amna dheeraa deemneef nama wal qabaatee jira. Bro akkasii hubadde na hubachuuf yaali gaatileen. Amma sagantaa eegallisan qabannisantu jira. Sanitti fufna waan ta'eef thank you qawwee khiyya. Amma sagantaa godhannee naaf Hamzaan kiyyallee wajjin dhufne san itti fufnaa ati akkuma isin deegoonaa. Naasosiisuu keetiif galatoomii sagantaa qabii ni dhufnaa ni haasooyinaa with the mar open garuu wanni naan ijoo barbaade galatoomaa obboleeyyan kiyya an ijoollee teenyaniin jaaladhaa jibbeensaa fi miti fayyinaa so I don't benefit nothing out of this garuu wanni benefit harkadhu yoo ummanni Oromoo especially Harargee yoo moo'e akkaan ani moo'ettiin isaaf. Moo'uu jechuun maal jechuudha sometime waan dhugaa walitti himuun nama jabeessa malee nama laaffisu kanumaan jechuu barbaade galatooma. Okay. Welcome Jalla. Welcome sirraa turuu yaaf dhifama naa godha.